Waan beelti nama gootu isa beela'e gaafadhu, waan rakkoon nama gootu isa rakkate yaafadhu. Haadha waan hiixattu dhabdee mimmaan darbattu, yaa waaqmee na fudhuuf ishee uumaa ishee kadhattu. Kana argumannaaf ishee du'a ishee filattu, daa'imman kikichuu ishee haadha jaan kadhattu. Ishee ayyoo beela'e armee midhaan armee nyaata, haadha koo bishaan jettu mee dhaggeeffadhu. Isaan osoo waliif walitti boohanii, isaan osoo rabbiin isaanii eeganii, xanneedhaan dhumanii. Isaan qoonqoon goggogdee, isaan foon qaamarraa dhumee ijji keessa bu'e, rifeensi mataarraa duguugamee, namummaa lakkisanii isaan muka gubate fakkaatanii. Lubbuuf lafeen gargar baate, dirmataa dhabanii isaan daaromanii, lafatti kufanii bineensaan nyaatamanii. Isaaniin yaadadhu, isaaniin gaafadhu, waan beelti nama gootu mee maaloo hubadhu. Salphina qoonqoodhaa mee isaanumaan gaafadhu, beelti gadhittiidha, qoonqoon yarittiidha, yeroo namaan laattu garaa namaan laaftu. Beelti gadhittiidha, qoonqoon yarittiidha, yeroo namaan laattu garaas namaan laaftu. Egaa yaa ijoollee gadheedha hoo yoo waliif birmatan malee, yaa ijoollee banneerra hoo yoo waliif dhukkubsatan malee. Maqaanuu nun tolu garaanuu nun baru, mataanuu hin danda'u. Maal waliif dirmadhaa malee, maal waliif iyyadhaa malee, maal waliif rifadhaa malee. Qoonqoon hin ta'u qumaaraa, qoonqoon hin malu mee itti ilaalaa. Qoonqoof kun hin malu mee itti ilaalaa. Cancala hidhame walirraa sillage, hiikaatii darbadhaa yaa qomoo yaa lafee. Cancala hidhamee walirraa sillage, hiikaatii darbadhaa yaa qomoo yaa lafee. Lammii koo beela'eef ka'aatii dhaabbadhaa, ka'aatii dirmadhaa. Lammii koo beela'eef ka'aatii dhaabbadhaa, ka'aatii dirmadhaa. Ani sin maganee kunoo waaqaaf lafaan, ani sin maganee. Barreessee kan dhiyeesse hundumaadha. Yaadannoon barruu kanaa hawaasa keenya beelaan gaaga'amee lubbuun isaa darbaa jirtuuf, ilmaaniif haadholee miimmaan isaanii sababa beelaan harca'aa jiruuf, Baalee, Gujii, Boorana, Harargee, Karrayyuu fi manneen beelli seente hundatti. Hagayya 8 bara 2022 Finfinnee, Oromiyaa.